kun sagantaa BBC afaan oromooti nu waliin tura. Ashama akkam jirtu hordoftoota keenya sagantaa keenya kamisaa eegallee jirra. Qophii keenya kanaan manni maree bakka bu'oota uummataa naannoo Tigraay heera naannichaa irratti fooyya'insa godheera. Barbaachisummaa isaaf yaada mormitootaa qabna. Obbo Jawaar Mahammadii fi Obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee namoonni 14 galmee qorannoo duraa keessatti hammataman har'a mana murtii dhiyaataniiru. Ragaalee namootaa 15 kunneen keessaa namoonni 5 golgaa yookaan immoo magaarajaa duuba ta'anii maqaan isaanii osoo hin himamin jechi isaanii naaf yaa dhagahamu jechuudhaan abbaan alangaa mana murtichaatti iyyateetiin ture. Hooggantootnii fi miseensotni ABO ammoo har'as mana murtiin dhiyaanne. Polisoota shakkamee kanaaf qoranna koronaarra jiru kanaaf qoommatanii dhiyeessuu hin dandeenye kan jiru nutti hima. Ani galaanaa balaayi nu waliin turaan isin hin jedhu. Manni baree bakka bu'oota uummataa Tigraay heera naannichi ittiin bulu irratti fooyyee taasisuun teessoo paarlaamaa 38 dabale. Manni marichaa walga'ii hatattamaa har'a taasiseen keewwata 48 heera mootummaa naannichaa ka fooyyesse. Bu'uura fooyyee kanaatiinis dambiin filannoo walmakaa hojiirra oolu ta'aa jedhameera. Yaadataa Biraanuu dabalee isinitti hima. Hojimaata fooyya'e kanaan teessoon parsantiin 80 paartii sagalee caalmaa argateen kan qabamu yoo ta'u parsantiin 20 hafe ammoo bakka bu'ummaa wal madaaluun paartiilee dorgomtootaaf akka hiramudha kan ibsame. Lakkoofsi teessuma mana maree Tigraay kana dura 152 kan ture yoo ta'u fooyya'e kanaan 190 kan ga'u ta'a. Obbo Amaanu'eel Asaffaa hoogganaa biiroo haqaa naannichaa yoo ta'an fooyya'insa taasifame akkasiin ibsu. 152 lakka baqadmoo. Labsii durii irratti teessumni mana maree 152 ture. Sunis seeruma filannoo duriitiin kan guutamu ta'a. Teessuma 38 haaraa dabalamaniif ammoo paartileen dorgomtoota isaanii poostaan saamsanii komishinii filannoof galchu. Teessoowwan 38 sagalee paartiileen buufataalee filannoo garaagaraatti argatan walitti qabamee akka hiratan taasifama jechuun manni marichaa kan murteesse. Erga sagaleen paartii sagalee caalmaa argate baruudhaaf lakkaa'amee teessumni kennameefin booda sagalee waliigalaa keessaa paartiin tokko kan argate hagam akka ta'e adda baafama. Namoonni teessuma kana argatanis kan maqaan isaanii poostaadhaan gale yoo ta'u paartiilee dorgommii kana irratti hirmaataniif carraa lama kennaa jedhu. Paartileen miseensota isaanii paarlaamaa galchuuf fedhan seera haaraa kanaan yeroo lama dorgomsiisuu danda'u. Jalqaba naannolee filannoo hundatti dorgomanii darbuu danda'u jedhanii amannaan hirmaachisuu danda'u. Lakki darbuu hin danda'anii jedhanii yoo sodaatan ammoo poostaadhaan saamsanii galchuu ni danda'u. Yoo naannoo dorgomanitti mo'uu baatan sagalee waliigalaa jiru keessa teessuma argataniin miseensa isaanii paarlaamaatti galchuu danda'u. Fooyya'insa kana ilaalchisuun paartileen mormitootaa lamatti waan qoodaman fakkaatu. Dubbiimaan paartii saalsaay wayyaana Tigraay obbo Kinfa Haddush ejjennoo dhaaba isaanii akkasitti ibsu. Nuti filannoon madaalawaa ta'e akka gaggeeffamuuf ture yaada kan dhiyeessine garuu yaadni akka paartii mormituutti dhiyeessine labsii kana keessatti hin hammatamne. 28 ta'uu isaatti waliin gallu. Harka 20 qofatu morkii madaalawaa qabaata. Harki 80 garuu adeemsa filannoo duraan ture itti fufsiisa. Sababa kanaan paartileen mormituu paarlaamaa akka hin galleef carraa ka dhiphisuu fi paartii bulchaa jiruuf ammoo balbala paarlaamaa kan bal'isuudha jennee yaadna. Gama biraatiin harka 20 ishee haftettis paartiin bulchaa jiru kan dorgomu yoo ta'u hojimaati filannoo walmakaa kun hammataa miti jennee yaadna. Lakki ishuma qabannee fuulduratti irratti hojjennaa kan jedhan ammoo dura ta'aa paartii Asiimbaa obbo Doorii Asgadoomi. Seera kana nuti ni deeggarra. Keessumaa 152 irraa 190 guddachuun isaa gaariidha. Paartileen hedduun naannoo keenyatti uumamaa waan jiraniif lakkoofsi dabalamuun carraa bal'isaaf. Maree kanarratti osoo hirmaannee yaada keenya kenninee gaarii ture. Sanaan ala garuu murteen amma murtaa'e akka jalqabbiitti gaariidha jennee fudhanna. Kana dura guutummaan guututti paartii tokkoon to'atamee kan ture harka 20 argachuun paartilee morkattootaa ni jajjabeessa. Ammammoo odeessaalee gaggabaaboo ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa dho'iinsa Libaanos magaalaa Beeruut keessatti mudatee tureen
lubbuun lammii Itiyoophiyaa tokko darbuu fi namootni 10 miidhamu beeksise. Libaanositti qonsulaa jeneraalii Itiyoophiyaa obbo Tamasgan Umar namoota 10 keessaa dubartiin tokko miidhaa guddaan irra ga'e kutaa dhukkubsattoota haalaan miidhamanii keessa jiraachuu BBC'tti himaniiru. Yuunivarsiitiin Jimmaa sagantaa yaadannoo artiist Haacaaluu Hundeessaa guyyaa roobii darbe taasiseen faawundeeshinii artiist Haacaaluu Hundeessaa hundeessuuf hojii eegaluusaa beeksise. BBC'f yaada kan kennan pirezidantiin yuunivarsiiticha Dr. Jamaal Abbaa Fiixaa faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa kan aartii aadaa fi seenaa uummata Oromoo irratti qorannoon itti taasifamu ta'uusaa dubbatan. Itiyoophiyaatti qorannoo koronaa vaayirasii sa'aatii 24 darban keessatti taasifameen namoota 564 irratti vaayirasichi yoo argamu lubbuun namoota 9 darbeera. Namoota qabaman keessaa 278 Finfinneetti yoo ta'u 101 ammoo Oromiyaatti. Lakkoofsi namoota sa'aatii 24 darban qoratamanii 9068 yoo ta'u namootni haaraan 429 dandamataniiru. Odeessa keenya kan itti aanuun hedduun isaanii erga to'annoo jala oolanii ji'a tokko kadabarsan hooggantoonni fi miseensotni adda bilisummaa Oromoo har'a mana murtii aanaa magaalaa Sulultaatti dhiyaachuuf beellamni qabamee turus osoo hin dhiyaatiin hafuu isaanii abukaatoowwan shakkamtoota kanaa keessaa tokko kataan obbo Tuulii Baayyisaa BBC'tti himan. Namootni har'a mana murtichaatti dhiyaachuuf turan eenyufaa akka ta'an ka'eeran obbo Tuuliin sababa maaliin dhaddachi kun akka hin gaggeeffamnes waayila keenya Buzuu Warqolaanaatti himaniiru. Okay, Dr. Shugut Galata, Bekaltu Takala, Colonel Gamacho Ayana, Kail Borana, Nami Benya, Jauh Tawdata, Obo Kenesa, Tulani? Atau wali bilam ni sani, Ganama lagam ni cuma tiga turi, Mati wajin, Mati ni sati turi, Buka turi ni sati turi, Angga sati turi, Gafan, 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 Dosan jiran sana, Corona ni orang galeri, mora sani kita mana sih dan kesan sih polis otot tu syakam ini jangan malay bila syakam ni kalau mana lanjut ni polis otot tu syakam ni karena corona corona tu jiru karena aku mata ni dia sundan dengi kan jadi nanti mana polis ini umnaga bayi nak kawan, mohon man bayi tak kawan, nama beli nama nama mesti kawan, yo nama itu khusyuk kami nama bela nama dia dia siapa kawan tu lekak kena ni hata uti, wan manusia macam ni sana amanur nak under be wan bela jenis wan tu fark kawan ni. Namun ni sen abukato tak tani abba cuci fajar tangkuni yom tuan no jala olan es semua turan. Dia tu ko all thay jila agak kawan mani gula jeda kena sana kawan mani gafah di demi syamiza kawan yang di demi sadeti dia. Bati bata baji ke takkan kawan mana? Atau oleh dua sanjuran ni, namun kita bata mati berkunjung jero. Garu akau defan jero di komisi polis orang Mia jero kan jero kan ni hima mumale. Bagaikan aja lah ni, bati ni notis sarjana rubis ni berk nurusirna. Ada cara sana tidak cuf turan es seturi. Mana murti ana, magalah sulutat berama. Mana murti di galmin magalah sana timbara mereka jero lah lejera. Mana murti jero jero nanti mejera bela makar kawan beka maruma. Syakam tu ni kun bagaikan tu atau mana kanati mati dah fi abukatu dan walarku dan dani hamma malar kita ni baik tu. Polisi ni le lalu dan tahu. Argu dan itu jadi guya lama abukatu ni mana argu dan ni. Belum ni sani guya tidak bersinit ti mana ro. Bor bor wali bor jadi nunjara ni me bor sani Obbo Baqqalaa Garbaa Jawaar Mohaammed dabalatee namootni 14 har'a mana murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa ramaddii araadaa dhaddacha yakkaa tokkoffaatti dhiyaataniiru. Namoonni kun galmee qorannoo duraanii yakki isaanii qoratamaa akka jiru yoo ta'u abbaan alangaa ragaa namoota 15 qabaachuu ibsee isaan keessaa 5 haguuggii yookaan magaarajaa keessa taa'anii ragaa akka bahan gaafatee hayyamamee fiira. Abukaatoon shakkamtoota kanaas gaaffilee dhiyeessan qabu. Abtaamuu Xibabuu dhaddacha kana hordofee gabaasa nuun gahee qabaa kunoo.
guyyaarra kana mana murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa ramaddii araadaa dhaddacheekkaa tokkoffaatti kan dhiyaatan obbo Juwaar Mahammad akkasumas obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Hamzaa Booranaa dabalatee waliigala namoota 14tu dhiyaate. Namoonni kun galmee qorannoo duraa abbaan Alangee bane keessatti hammatamaniiti kan isaan dhiyaatanii. Dhaddacha guyyaa har'aatiinis abbaan Alangee ragaaleen namoota 15 ani qabu naaf haa dhaggeeffataman jechuudhaan dhaddachaaf iyyata dhiyeessuu isaatiin jecha ragaalee kunneen dhagahuudhaaf ture manni murtichaa jechuudha. Abbaan Alangaa mana murtichaatiif akka iyyatetti ragaalee namoota 15 kunneen keessa namoonni 5 eegumsi kan taasifamaafii jiru akka ta'ee fi akkasumas immoo jecha isaanii yeroo kennanis golgaa yookaan immoo magarajaa duuba ta'anii eenyummaan isaanii yookaan maqaan isaanii osoo hin himamin jechi isaanii naaf yaa dhaga'amu jechuudhaan abbaan Alangaa mana murtichaatti iyyateetiin ture. Manni murtichaas dhimma kanarratti fi dhimmoota biroo irratti yaada abokaatoowwan gaafateeti kan ture. Abokaatoowwan isaaniitis jalqaba irratti wanti isaan kaasan keessattuu dhimma dhaddacha wajjin wal qabateeti. Dhaddachi kun hawaasaaf banaa miti jechuudhaan kan isaan dubbatanii. Kanaafuu adeemsi kun amanamaa ta'uu isaa uummanni illee akka hubatuuf dhiphinni galmaa kan jiru yoo ta'e illee galma bal'aa barbaaduudhaan ifatti adeemsifamu jechuudhaan gaafataniiru. Kana malees immoo nuti yoo xiqqaate yaada keenya kennuudhaaf qabiyyeen himataa abbaa Alangee nutti himamuu qaba jechuudhaanis himanniiti kan isaan jiranii. Keessattuu shakkamaan tokko dhimma ittiin himatame baruudhaaf immoo mirga heeraan kennameef ni qaba jechuudhaan heera biyyattii keewwata 20 tuquudhaan abukaatoowwan kunneen kaasaniiti kan jiranii. Haa ta'u malee abbaan Alangaa gama isaatiin dhimmi kun qorannoo duraa waan ta'eef dhimma yookaan immoo qabiyyee himataa abokaatoodhaaf yookaan immoo shakkamaadhaaf himuun dirqama miti jechuudhaan dubbataniiti kan isaan jiranii. Kana malees immoo dhimmichi dhimma falmiin itti taasifamu yookaan immoo himanni banamee falmiin kan adeemsifamaa jiru waan hin taaneef kana malees immoo keessattuu dhaddacha ifa gochuudhaan yookaan immoo hawaasa banaa gochuudhaaf gochuu wajjin wal qabate dhimmi kun dhimma amma ka'uu miti. Silaa tarii himanni hundaa'ee waan hin jirreefu waan boodatti ka'uu danda'udha jechuudhaan abbaan Alangaa dubbataniiti kan isaan jiranii. Manni murtichaas falmii bitaaf mirgaa erga dhaggeeffatee booda qabiyyeen himataas abukaatoo yookaan immoo shakkamtootaaf itti himamuudhaaf bu'urri seeraa dirqisiisu kan hin jirre ta'uu isaati kan isaan kaasanii. Akkasumas immoo eegumsa ragaalee wajjin wal qabateetis ragaaleen kunneen eenyummaan isaanii osoo hin bahin yaada isaanii yaa kennan jechuudhaan murtee yookaan immoo ajaja kenneeti kan inni jiru. Kanaafuu manni murtichaa ragaalee qorannoo duraa abbaa Alangaa dhaggeeffachuudhaaf hagayya 4 bara 2012 sa'a 7 fi walakkaatti beellama qabateeti kan inni jiru. Ayyee egaa obbo Baqqalaa Garbaan mirgi wabii isaanii akka eegamuuf gaafatamee beellamni har'atti qabamee ture. Akkasuma immoo guyyaa kaleessaa gaazexeessaan OMN Mallasaa Dirribsaaf warri kaanis mirga wabii isaanii mana murtiitti eegameef ture. Har'a immoo oliyyannoon gaafatamee ture. Amma galmee kana jalatti dhiyaataniiru waa'ee isaa naa himime. Gaazexeessaa OMN kan ta'e Mallasaa Dirribsaa mirgi wabii eegameef akka gadhiifamu manni murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa murteessuusaa yookaan ajaja dabarsuusaa ni yaadatama. Haa ta'u malee galmee qorannoo duraa abbaa Alangee har'aa kana keessatti hammatamee innillee mana murtichaatti dhiyaateeti kan inni jiru. Akkan odeeffannoo abukaatoo isaa obbo Kadir Bulloo irraa argadhetti egaa wanti isaan jedhan silaa akka seeratti osoo ta'ee jalqaba ajaja manni murtii kenne isatu hojiirra ooluu qaba ture jechuudhaan kan isaan dubbatanii innis mirga wabiitiin gar lakkifamuusaa jechuudha. Gama biraatiin obbo Baqqalaa Garbaa guyyaa dheengaddaa ture mana murtiitti dhiyaatanii mirgi wabii koo naaf yaa eegamu jechuudhaan isaanis abokaatoon isaaniitis gaafatanii kan turanii manni murtichaas har'atti beellama qabateeti kan inni ture. Haaluma kanaan guyyaa har'aa kana dhaddacharrattis dhiyaatanii turanii obbo Baqqalaa Garbaan keessattuu dhaddacha qorannoo duraa kanarratti illee dubbachuudhaaf fedhii akka qabanii fi yaada isaanii akka dhiyeessan mana murtichaa gaafatanii turanii. Manni murtichaa garuu abukaatoowwan keessaniif yeroo gahaa kenneera jechuudhaan carraa dubbachuu osoo hin laatiniif darbeera jechuudha. Mirga wabii gaafatanirrattis murtee kennuudhaaf guyyaa har'aatiif ture kan beellama qabate. Beellamni kunis immoo gara guyyaa wiixataatti darbuusaa abukaatoo isaanii irraa odeeffadheen jira galaana. Ayyee Abtaamuu xibabuu Finfinnee irraa gabaasa nuun geessee fi sin galateeffadha. Nagaan ture. Galatoome. Dhaggeeffattoota keenya qophiin har'aaf jennee qopheessine asumarratti xumurama. Odeessaalee haga ammaatti isin biraan gahaa turree fi odeessaalee keenya ka biroos marsariitii keenya akkasumas fuula feesbuukii keenya irraa argachuu dandeessu.
kopi kana ka kopi se yadata branuti torani mo simbranga ha kature galana balai boru kopi brati walitide bina wan walin turtani feddu singalate fanna nagantura